Irraa haa geefamu. Laffaatii isaanii Rabbi irraa haa geefamu. Laffaatii isaanii Rabbi irraa haa geefamu. Xalabaa keenya, shabaaba keenya ka warra biyyaatii fi xalabaan, wanni ilmii baradhaa, barnoota idilee, doktoorri ni du'a, aalimni ni du'a, wanni gartee jechaa oolluuf qaamni akka nutti hin banamneef. Biyyi aalima hin qabne biyya aduun itti seentu. Biyya gartee gaanii hin qabne, laga hin qabne, fayyaa hin qabne, ija hin qabne, mataa hin qabne. Har'a Imaamu Shaafii owwaaluu deemna malee waa Shee Aadam Tuulaatii miti. Namni nuti har'a owwaaluu deemnu ilmiidha owwaaluu deemna. Bukaarii, Qur'aana Rabbal Izzaa tafsiira kan nuti irra owwaaluu deemnu ilmiidha malee akka ija nama tokkootiin akkana duraan laal. Har'a ilmiidha biyyee keessa kaa'uu yaan. Kanaaf laata gartee qaawa kana eenyuun nurraa cufaa? Qaawuma kana eenyurraa cufaan hedduu yaaddoo Duuyda sheeka keenyaa irkannee nama meeqaatiitu gartee deemu jira. Bakka walgahii itti wali qabamnu namni nu dura achi dhaqee taa'u sheeka keenya. Keessattuu olomaa gamtaa Harargee Bahaa. Gamtaa guyyaa walgahii gamtaa namni ganamaan bakka san dhaqu sheeka keenya. Kanaaf wali qabamaa fi waa'ee barnootaa maal jee sitti haa himu hanga sheeyni keenya fardiisan. Kanaaf dubbiin bakka kanaa haalaan nama dhiba, nama sookanneessa. Kanaaf sheeka keenya dilii isaanii Rabbi haa araaramu. Jannata Rabbi haa kannu. Dogongora nuti hin beeynu, dogongora Rabbiin keenya isaanirraa beeku dhiifama Rabbi haa godhuuf. Dhiifama Rabbi haa godhuuf. Dhiifama Rabbi haa godhuuf. Sabrii Rabbi nu haa kanu. Sabrii Rabbi nu haa kanu. Nuti waa marannee hin dandeenyu, mataarra nu jira. Caayaa sheeka keenyaa kana Rabbi maraxee nama bakka kanaa ta'u Rabbi nu haa laalu. Rabbi nu haa laalu. Rabbi nu haa laalu. Rabbi nu haa laalu. Arra nama aalii bichatti mi musiibaan ka buute. Ummata Islaamaa guutuudha buute. Nama gartee diinii quuqamu hunda buute. Sheeyni keenya, aalimni keenya, muftiin keenya muftii Oromiyaati. Arra namni addunyaa irraa deeme kun. Ka fatuwaan gartee Oromiyaa guutuu isaanirra fiddee isaanirra tarkaanfatu. Guyyaa koronaan dhufe Majliisni Federaaraatii fi ka Oromiyaa Sheeh Hajjiinii fi Doktoor Jeeylaan waa'ee koronaa kana masjiida cufaa jaanii akkam goonaa fatwaa isaanii tuulaa jiru soomana keessa. Isaanii tuulaa jiru soomana keessa achi dhaqanii sheeyni wajjiin haasawee warri dhukkuba gartee qabdan masjiidan dhufinaa je'aa gabaasaa godhaa. Warri koronaa qabdan masjiida irraa hafaa ja'ani, kaan masjiida irraa hin hafinaa ja'an je'eeti sheeyni addaan galchan. Kanaaf namni nuti irra dhabne nama guddaadha. Bakka isaaniitiin Rabbi nu haa geessu. Bakka isaaniitiin Rabbi nu haa geessu. Bakka isaaniitiin Rabbi nu haa geessu. Bakka isaanii ge'uun carra. Bakka isaanii ge'uun carra. Amata 100 keessa jiran sheeyni keenya, aalimni keenya, muftiin keenya. Ijoo teenya, mataa keenya, maal jee sitti haa himu. Nama gartee nu laaleessuun nurraa kute. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaanuu numa kutan addunyaa tanarraa. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hoggaa musiibaan isini buute musiibaa tiyyaa wal sabbarsiisaa jaan. Isin musiibaa takkalleen ta isini buute hundinuu musiibaa xiqqoodha, musiibaa akkana dhabuutiin nama tokkollee hin dhabdan jaan. Musiibaan guddoon nu buute musiibaa ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaamii dhabuuti. Addunyaa tanarra turuu feetamo moo addunyaa tanarraa si fuudhu feete jennaan malaayikichitti dhufee lakkii na fuudhi jeen. Ambiyoota hunda Nabi Muusaan faan ni kabalee'u deem maal na haasoytaa mijee ka Rabbiin erge kabala itti gadhiisee ija keessaa darbe. Rabbi deebi'ee ija na keessaa darbe jeen gabrichi kee. Nama akkanaati namni Rabbiin addunyaa tanarraa qabu. Malaayikuma itti erganii ulamaa keenya kanaas addunyaa irra turuu feetamoo galuudha feetanuman jenneen qofa malee aalimni addunyaa tanarraa ni booqate malee aalimni hin du'u. Dalagaa isaaniitiitu tana kan. Dalagaa isaanii akka san isaan jechisiise. Aalima gartee jechuun gaara. Akka dachiin hin sossoone olomaa dhaabbatee ejjuu ni jira hawaasa keessa. Akkasi fassare Abdallaa ilma Abbaas. Waja'ala aljibaala utaadaa jaamu ayinni quraanaa tokko kam jaa? Ayat gaarran akkam goone dachiidhaaf? Shikaala goone jedhe. Sadarkaa shikaalaa jira olomaan. Sadarkaa gaaraa jira olomaan. Akka hawaasni kun gartee hin sossoone olomaa dhaabbatee ni ejjaa jira. Namni Rabbii fi hawaasa akka walitti hin buune godhu jiru oloma. Kanaaf ilmiin sheeka keenyaa ulamaa qudamaa gurguddaa akka Shee Ahmad Watar, akka Shee Musaa Su'aalaa, akka Shee Hassan Kombolchaa, akka gartee Shee Aliyyii Fallaanaa, akka Haajii Yuusuf Ciroo. Eenyu jee eenyu sitti himee haa lakkisu. Olomaa gurguddaa kanaa bakka kana jalaa bee. Akka Shee Zabur faadha arma qaari'aa taa'ee isaan bira turee kute. Akka Shee Aliyyii Xuunee faa nama tokko lamaami aalimni bakka kanarraa bee. Bakkattii kanaan nu ge'uun carraa gudda. Ilmii teenya ilmii barakaa godhee akkana ilmiin namarraa deemuun carraa gudda xalabaa teenya. Yogguu du'aa'ii kadhattanillee du'aa'ii keessatti if hin dagatin. Rabbii kiyya ilmii narraa deemtu naa kan. Ilmiin baradhee galee akaafuu nii miti. Ilmiin galee dukkaanaan banuu miti. Ilmii narraa deemtu ta hawaasa narraa dabartu jennee ilmii du'aa'ii kadhatuudha qabna. Kanaaf abbaan fedhe haa gammadu, abbaan fedhe haa dhiisu, namni addunyaarra waaru tokkollee nuu hin jiru. Dirqama keenya bahuu qofa. Har'a du'a aalima keenyaatii gammadu jiraatu ni jirra. Addunyaarra jirra. Biyya teenyatti umnitii hin dhuftu. Guyyaan bakkattii kana jalqaba sheeka kiyya Shee Ahmad Watariin mari'adhee waahilii ol bahee darasaan na bira hoddommaatte ani gartee sheeka bakkattii kana gartee ifiin sodaachuu jira. Mee darasaa tana firraa iyyaasa moo qurra'aan qara'u jira jennaan amma facaaftee booda bakkatti barbaadduun si laala naan jee Shee Watar. Yoggaa kana deemi anaami sheeka kiyyaan mari'adhu naan jee Shee Ahmad Watar. Shee Aadam bira Shee Aliyyi fuudhii deem bira geessi jeen. Achii dhufeetiin Shee Aliyyi wajjin sheekaa qaraa'isu jiru masjiida xiqqaa jalatti. Achiin deemnee mana kana ol seennee qaraatii sheeyni keenya dhiisanii na bira dhufan nu bira dhufanii eeysaa na gaafatanii arma simir aanaa Kombolchaa kana dhaloonni bakka saamte jaaniin habasoo bakka ja'aniin achi dhaloonni eessumaan ati olii tan ol kutte naan jee sheeyni keenya na gaafatanii ilma nooleetiin dhabe Imimmaan nama narraa haquun dhabe dafii osoon oolle osoon bulle darasaa san wali qabii naa fidi naan jedhe. Osoon hin turin fuudheetiin dirree xayyaaraa sheeliyyii keenya sheeliyyii fallaanaa wajjin ni teenye. Tibba san darasaan haarayni yogguu dhuftu Ilma tokkon gama naa qabaa an nama guddaa ta'ee gamana deemaa jee sheeyni keenya darasaa haaree natti armaan achi qaceelchuu ture. Imimmaan olomaa kana ganda anniyyaa bakka jedhamu bakkaan ani daasa jala qaraasisuu gattaa'e khawaarijaan sheekarra qaraatu takka ta dhalaadhaan ganda sanii badde. Mee an bakka kanaan jira umriidhaani Dhiiroo, biyya tana eenyumattiin dhiise je'eeti imimmaan amata achiin dura achirra buusee deeme jaan. Bakkaan ani gartee ganda anniyyaa jiru san imimmaan isaanii amata zaa isaan akka imimmaan buusanii sanan bakkattii san dhufe. Kanaaf insha Allah harreen ba'aa ilmoof darbarfatti ja'an biyya teenyaaf ni jirraafi xalabaan teenya ka sheeka warri sheeka keenya irra bobba'u jiru naa jira anaaf bakka kana godha duyda kiyya gartee gubbaadha isiin kara owwaalcha sheeka keenyaa qofa amma tartiibni nuti irratti deebinu bakka ittiin nama fuutu hin jirtu janaazaa sheeka keenyaa bereechinee akka seenaa qabdu takkatti waan owwaalluuf nu guddisan, nun laffa'an, haqa nurraa qaban, an haqa sheeka keenya Shee Aadam Tuulaa waaniin je'ee kafalu hin qabu. Hanga ruuhii tiyya lubbuun tiyya ruuhiin na keessa jirtu du'aa'ii sheeka kiyyaa godhuu hin dagadhu. Isa qofaa miti, nama nutti laffee guutuu haqa nurraa qaban ulamaan. Waani ruuhiin na keessa jirtuun du'aa'ii tiyya keessatti an Shee Aadam Tuulaan irraanfadhu. Akka dhuunfaa nama tokkootti. Isin hunda ammaasiis kan isin irraa barbaachisu. Kanaaf janaazaa sheeka keenyaa akka seena qabeeytitti akka owwaalluuf Istaadeema Dirree Imaamu Ahmad ganama namni hundinuu bakka jirtaniin achumaan baatanii janaazaa salaannee bakka owwaalchaa san booda gartee amma irratti sheekootii wajjiin irra wal mari'anna. Amma aduun bakka kana gartee jira kara galaa yaatan owwaalchi bakka ittiin nuti ittiin walitti dhufnu Aderee Biyyoo Istaadeema namatti illee akka namni karaa kana as hin yaane hawaasa keenya qeyroo teenyaa fi shamarran keenyaa fi manguddoodhaa fi eenyuma jennaan bakka ittiin itti wal agarru boru ganama istaadeemarra wal agarraa. Ammoo taniin isin dhaammadhu, bakka ittii sanitti akka nama fawdaa tokko osoo hin taane xalabaan teenya, darasoonni keenya yogguu bakka san ganamaan dhayxan, darasoonni sheeka keenya, ta sheeka keenya sheeka guddaa haa ta'u, tiyya gartee haa ta'u, ta sheek Jamaal haa ta'u, eenyu haa ta'u, daftanii bakka san shabaaba gandaa, shabaaba armaatii fi shabaaba magaalaa keessaatii wajjin wal dhage wal quba qabaattanii eegumsa bereedaa, eegumsa bakkattii sanii irratti akka bereeda dalaguu, nama achii achii wacu wal tasgabbeessuu. Wanniiniin amaanaa isin bira kaayyadhu isii tana. Insha Allah khaatimaa Rabbi nu haa tolchu, khaatimaa Rabbi nu haa tolchu, khaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Sheeka keenya jannata Rabbi haa kannu, sheeka keenya jannata Rabbi haa kannu, sheeka keenya jannata Rabbi haa kannu. Bakka isaaniitiin Rabbi nu haa ge'u, bakka isaaniitiin Rabbi nu haa ge'u, bakka isaaniitiin Rabbi nu haa ge'u. Kanaafuu gartee insha Allah amma namni bakkattii kana jirtan isin hundinuu ijoollee ganda kanaa yooni shabaaba ganda kanaa yoo taate malee darasoonni gartee keenya kara galaa gartee deemtaniin isiniin jaa boru ganama gartee achirra wal agarra. Wabillaahi toofiq, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.